الحمد لله رب العالمين، صلوات ربنا وسلامه على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كن تفسيره سورة المجادلة. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان. يا أيها الذين آمنوا، يا ور أمنا، يا ور أمنتا، إذا تناجيتم، yoo maqoo haasoftan، إذا تناجيتم، yoo maqattan، فلا تتناجوا، hin maqatinaa، maqoo hin taa'inaa، بالإثم، dili'ii fi والعدوان، diinummaaf yookaa miidhaaf، ومعصية الرسول، yakka rasuulaatiif، yakkuu rasuulaatiif hin taa'inaa jechuudha. Maqoo jechuun namarraa achi maqanii, achi bayanii, adda ta'anii dhukaanan mari'achuu, dhukaanan waa haasa'uudha. التحدث بخفية، نعم، dhokatanii waa haasa'uudhatu maqoo jedhama jechuudha, suuta dhukaanan haasa'uun sun. Kanaafuu Rabbiin ammoo yoo mari'attan bareeda, garuu waan dilii, waan diinummaa, waan rasuula faallessuu irraa fagaadhaa jedhe. فلا تتناجوا، hin maqatinaa، بالإثم، cubbu'uu fi والعدوان، diinummaa fi miidhaa fi ومعصية الرسول، faallessuu rasuula. وتناجوا، maqadhaa، بالبر، toltu'uu fi والتقوى، soda'anillee sodaa Rabbii baana. Birri wanni jedhaniin اسم جامع لكل خير وطاعة وقيام بحق الله وحق عباده. أكنا اسم مقا جامع ولتقبتاته لكل خير تلهند وطاعة، أكسم اللي إيهما ربي قبره اللي، وقيام، أكسم اللي دابتشورة، بحق الله، قود يوكا حق الله تين، وحق عبادي، حق قبروتنيت دابتورة سنت بر ياما سنبري توبيا ملين بيتني بري وان جنسان. Duuba birri wanni jedhamu waan of keessatti khayrii hunda qabata, waan ammallee Rabbiin gabbaruu qabata, xaa'a waan jedhamu, ammas waan haqa Rabbiitiin dhaabbachuu fi haqa gabroowwaniitiin dhaabbachuun kun hunduu keessatti walitti qabamte, kanatu birrii jedhama. Kanaafuu watanaajaw, mari'adhaa، bilbirri, tolaa fi wattaqwaa, sodaadhaan. Sodaan ammoo Rabbiin sodaachuu. Rabbiin sodaachuun hunaa asitti ismun jaami'un, maqaa walitti qabataa tahe، litarki jamiici ilmahaarim, cufa waan laguu yookaa haraamaa dhiisuu، لترك ديسو جميع المحارم، هندما رب حرم سيتي في والمآثم، شوف دلي وني ديسو تقوى أجام. Rabbiin sodaachuuni sii galaa fakkeessuunii miti. Yookaan boohuu qofaanii miti. Rabbiin sodaachuu wanni jedhamu waan Rabbiin dhoogge hundaa dhiisuu of keessatti qabatu. Akkasumallee waan cubbuu hunda dhiisuu of keessatti qabatu. Akkana. Ismun jaami'un litarki jamii'i al-mahaarimi wal-ma'aathim. Akkana. واتقوا الله ربي صدادا الذي إس إليه كما إساتت تحشرون أوفمتا الذي إس إليه كما إساتت تحشرون كافمتا إنما النجوى مرين كنتات من الشيطان شيطان قفر راي مرين أسيت ربنا كزي تاجرتوني مري همينياتي مري سيكيس الدلين دينمان ميدن إرقما رسولا فالسون كيس تجيرو سنبانا إنما النجوى مرين بدي من الشيطان شيطان قفر راي ليحزن أكنه في وكاياده في الذين آمنوا ورون أمنا هاته وليس إنهن شيطان هنتان بضارهم ميدا إساني هنتان شيئا واتكل إلا بإذن الله حيما الله تيملئ مالي في ورب جمال انتاتك وعلى الله رب الرتي فليتوكل ها هركتو المؤمنون مؤمنتون إنما النجوى مرين من الشيطان إنما النجوى مكون من الشيطان شيطان قفر راي مريتان بانا مريسي كيسا دينum maan jirtu yakki kan jirtu miidhaan kan jirtu sanniin baana tuunnin taate rakkoon qabu tawaan khayrii watanaajaw bilbirri wattaqwaa jeetaanii ba toltuu fi sodaa rabbii keessatti maqadhaa dhukaanan haasawaa rakkoon qabu rabbi akkas jeemi asitti ammoo hamtuu irraa dhoowwe. إنما النجوى مريم بدون مكون بدون من الشيطان شيطان كفر راهي التي فيها المكر والخديعة وطلب السوء من الشيطان الذي كيده ضعيف ومكره غير مفيد مريم بدون شيطان الراهي Achi keessatti warri shayxaana eehamee dhagahe shayxaana irraa marii barbaadu. Shayxaan ammoo kayduhu daciif malli isaa laafaadha jee rabbiini. Akkana kanaafuu waan rabbiin hin katabiniin waa takka nama miidhu mu'mintoota waan takka miidhu. إنما النجوى مريم بدون من الشيطان مقوم بدوني من الشيطان شيطان كفر راهي ليحزن أكياده في أكنه ألا وان شيطان وان سراوته ورتها أصني شيطان اللي رقياني والنسان تأني همتون مكتني فو اسين شيطان الراهي أمو ليحزن آيون ثاني كان ليحزن أكياده الذين آمنوا وروني أمنا وليس بضارهم وليس إنسان شيطاني بضارهم. Miidhaa isaanii shay'an waa takkallee illaa bi'iznillah, hayyama Allahaatiin malee. وعلى الله رب الرتي ربي قف الرتي فليتوكل فليعتمد ها المؤمنون مؤمنتوني ربين كفرت ها إركتو مالفي ربين غيا إسانتين قفتي إسانف غيا إيجو بين كيسي كان. وليس بضارهم باينتون زائدة دبلمتون وليس ضارهم جج ميدا ساني ميدا ساني انتاني چون كميل انتاني چون شيئا واتو كل أي شيئا من الضرر ميدا الروان تو كل كميل انتاني كنقول انتاني چون أكنا يوكن مو حال قونا وليس الواو حالية وليس حالهن تئنهم بضارهم ميدا إساني شيئا وتكل إلا بإذن الله هيما الله تيم. وعلى الله رب الرتي فليتوكل ها إركتو المؤمنون مؤمنتوني. يا أيها الذين آمنوا يا ور آمنا إذا قيل لكم إذا قيل لكم إسنين جأمه إذا يوغا قيل جأمه لكم إسنين تفسحوا ببلسا في المجالس تيسوم كيست يؤكس إسنين جأمه فافسحوا ببلسا يفسح الله يفسح نبلسا الله ربين لكم إسنيف يوفكين أكا تيسمت والجيتف ولي ببلسا إسنين جدمي dubbii san dhagaati walii babal'isaa rabbiin barakaa isinii godha. Akkasumallee rabbiin addunyaa irratti illee isinii bal'isa, akhiratti illee jannata bal'aa isinii kenna. Akkana jechuudha. إذا قيل هج جام لكم إسنين تفسحوا ببلدسا في المجالس تيسما كيست في المجالس تيسموتا كيست مجالسين تيسما هدو تيسوان كيست يوكا في المجالس تيسوان كيست مجلسين توكو مجلس يو هدو تيمو مجالس تيسمالي تيسولي يفسحوا بلدسا يفسح الله يفسحني بلدسا الله ربين لكم سنيف. أمس وإذا قيل انشزوا وإذا يوغ قيل جأمي لكم جتشاد بين سنين انشزوا كأ يو سنين جأمي فانشزوا كأ يو وهي فولكا سنين جأمي أولكا يجو. وإذا قيل انشزوا وإذا قيل يوغ جأمي انشزوا كأ أي ارتفعوا والكاء وتنحوا أتهيك عن مجالسكم تيسوليك السنرة لحاجة حاجة تعرض رفتو. Yoo haajaa wahiitiif mee kaa achi kaa yoo isiniin jedhan kaa. Irtafi'uu ol jedhaa yoo isiniin jedhan jechuu bar. Inhaduu kaa. Inhaduu akkana. Duuba yoo inhadne kaa isiniin jedhanoo fanshuzuu ka'a. Yarfa'i Illaahu yarfa'a ol fuudha Allahu Rabbiin alladhiina aamanuu warroota amanan minkum isinirra akkasumallee walladhiina isaawwan uutul ilma beekumsa kennamanillee darajaatin sadarkoota hedduu. Wallaahu Rabbiin bimaa ta'maluun waan isin hojjattan khabiirun beekaadha. Kanaafuu fayujaazii galata galcha kulla caamilin cufa hojjataa bicamalihi hujima isaatiin. In khayran yoo toltuu taate fakhayrun toltumaan Rabbi isaa galcha. Wa in sharran yoo hamtuu taate fasharrun hamtumaan isaa galcha jechuudha. Akkana. Aayaa kana keessatti ammallee barakaa waan shari'aan jette dhagayuun amanuun qabdu. Maal jennaan yarfa'illaahu alladhiina aamanuu minkum. Isinirraa warra amane Rabbiin ol fuudha jedhe, sadarkaa isaa ol fuudha. Akka warra ammoo amane kana keessallee hoo warra amane keessallee warra ilmii beekumsa qaban sadarkaa isaanii ol fuudha. وفي هذه الآية الكريمة فضيلة العلم بركة علميتو sadarkaa isiin qabdu santu as keessa jira. Ammas waziinatuhu miidhagina isaati fi wasamaratuhu bu'aan isaalleen fireen isaa sunoo atta'addubu bi'aadaabi namni ilmii qabu ilmiidhaan adabata, haalli isaa gaariidha, namallee dhagaya, nama jala deema, of hin tuulu, ka'a jennaan ni ka'a, taa'aa ni taa'a, bal'isaa ni bal'isa. Yaa salaam. Yarfa'i Illaahu Rabbiin ol fuudha alladhiina isaawwan aamanuu amanan minkum haala isinirraa tayaniin, akkasumallee walladhiina uutul ilma ol fuudha alladhiina isaawwan uutul ilma beekumsa kennaman. Eenyu kenneef? Rabbi kenneef. Akkana. Isaawwan uutul ilma beekumsa kennamanillee darajaatiin sadarkaalee. Wallaahu Rabbiin bimaa ta'maluun waan isin hojjattan khabiirun beekaadha. Waan isin hojjattan beekaadha jechuudha. Akkana. يا أيها الذين آمنوا بالله وعملوا بما شرعه لهم إذا قيل لكم توسعوا في المجالس فأوسعوا فيها يوسع الله لكم في حياتكم. jireenya keessan keessatti isinitti bal'isa. في حياتكم الدنيا وفي الآخرة jireenya keessan ka addunyaatiif kan aakhiraa keessatti illee hoo isinii bal'isa Rabbiin. وإذا قيل لكم وقا إسنين جدم ارتفعوا الجدا من بعض المجالس قريت سمات الرالي يجلس أكتاؤف فيها إسي كيست أهل الفضل ور صدركاك علمي قبن فأكتاني في وقع إسنين جان فارتفعوا الجدا عنها إسرة تيسم سنرة. يرفع الله. ربي الفور سبحانه. قل كلن إسا قل كل لسنا الذين آمنوا منكم. والرسن الرأمني. والذين أعطوا العلم والروت بكم سكن من اللي درجات عظيمة. صدركالي غرغدو. والله بما تعملون خبير. أكنا يا أيها الذين آمنوا دبين وأن كسر جميع فيه. أما يوفكين يف نما عالما نما قد جلافا كودا مي جلاكا سنين جان. كسم اللي نما بولشو نما أمير نما نديم. وهجته إن دقيني بر سنلي دقون إن برباجس. أكسم اللي نما صدورة أو نما عالما هو علمي إساتف كبج. كبج رب ساني قول إسان ساني قوت هيجو. أتلي وكس قوتي فو ربي بركاسي قودا. جلا كاته هيجو. أج إني مالي أمال يتي. دريه نما تنو. واتكو مدرسة كيس عربي كقراتي أكنا جناني. خلاص أنا شيء برولين تك. ما ردان جريرة. أنا متوان تكو جابر. تكو تقول يا أخي وربي بك إنما يخشى الله من عباده العلماء. ومن يتركته ودينا كيست فتوى إنه قافت. درية كنا قافت مور والعلماء قافت. يو ركة وعلم إنما دبت علماء رقا قافت. علماء والرئيفين جوكا. علمي نسانيك أقل دو كميديا راتي بارو كنامت علمي يجون علماء وابيكو كنام قدار راوا قرأي كوان قدار قرأي كبر قدار لي قرأي سيغنام كامل لي أمني نمني كنما وابرتي وابيكو جي أمني فرطة مقريف. أكاس مالي لما قام متكين كوفي وما في أريد في وادبج وفي وعربي في لا في نعمي سينا نعم لم جنا عين مكان لالتنيس رومان سينا وادبي قدفنان أميدي الرأي وكان سواج التني علماء سينا علماء يجون سنو بيتن علماء نمجيهم يا جماعة أكن. طيب jalaa kan warra kanaa duuba hoo iddoo kennaniif bakkee kennaniif jalaa hiikan bakka gaarii teessisan maal jennaan nama fayyadalle waa namatti hima nama gorsa fatwaa namaa godha nasiihaa namaa dabarsa du'aa'ii namaa godha akkana. يا أيها الذين آمنوا يا ورنا إذا ناجيتم الرسول إذا ناجيتم يوم كتن الرسول إرجمادان يوان رئيسا وهي رسول وجين هاسه بربادن يجو سيمي تم أتمام تجرى رسول وأما سجراته وجمريته. يا أيها الذين آمنوا يا ور أمنا إذا ناجيتم يوم رئتشو بربادن مقوها سوفيتا الرسول إرجمادان فقدموا درسا بين يدي نجواكم مريك سندرتي صدقة إن يا رسول وجين مكو وهي هاسوا بربادا درو وصدقة وهي كنت نمركتي واكنتي صدقة وهي قوتي رفتا قال مالف ذلك سنت خير جالادا tola lakum isiniif wa atharu ammas irra qulqulluulle akka dilii irraa qulqullooftaniifis gaariidha. Ammoo hoo in wajattum yoo argattan jechuu wanni sun in wajattum yoo argattan. لما أكثر الصحابة من مناجاة النبي صلى الله عليه وسلم قال الله لما يرو أكثر الصحابة واهلون بايسا من مناجاة النبي مقو نبي ترى صلى الله عليه وسلم وقيس الرسول وجه مقو حاصر كان حاصر بايسا قال الله ربي جي يا أيها الذين آمنوا. Yaa warra amane, idhaa aradtum, yoo yaaddan, musaarrata rasuuli sallallahu alayhi wasallam, waan dhoysa'aa rasuulatti haasahuu yoo barbaaddan. Musaarra jechuun waan sirrii, waan sirrii jechuun afaan Arabiiti, afaan keenyan seen sirrii jenna. Sirr waan dhukaanaati. Musaarra dhukaana itti haasa'udha. Duuba idhaa aradtum, hogga yaaddan, musaarrata rasuuli, waan dhoysaa rasuulan haasahuu, faqaddimuu, dursa, bayna yaday musaarratikum, maqoo teessan duratti, sadaqatan, kennaa kenna, kennaa dursa, sadaqaa wahi. Maaliif? Dhaalika taqdiimu, dursuun sun, lissadaqati, kennaa, khayrun lakum, isiniif caalaadha, wa atharu, ammas irra qulqulluudha, limaa fiihi, waan isa keessa jiruuf jecha, min xaacati illaahi, cibaadaa rabbii irraa, allatii, isii, tuzakki lquluub, qalbiilee qulqulleessitu. Akkana akkas godhan. Duuba sahaabonni akkasitti rasuula maqachuu adda baasanii wajjiin haasa'uu baay'essinaan, mee waan gootan, yeroo isa wajjiin haasa'uu feetan sadaqaa wahiillee durfadhaati, yoo argattan sadaqadhaa kootta, waliin mari'adhaa, maqoo waliin godha. Idhaa naajaytum, yoo maqoo haasa'uu feetan, arrasuula, ergamaadhaan, faqaddimuu, dursaa, bayna yaday najwaakum, maqoo teessan duratti, sadaqatan, kenna. Dhaalika, santu, khayrun, caalaadha, filatamaadha, lakum, isiniif. Wanni akkasii baheessa, wa atharu, ammas irra qulqulluudha. Sun ammoo in wajadtum, yoo argattan. Dubbiin keessi akkas, in wajadtum, yoo argattan akkas godha. فإن لم تجدوا، yoo arguu dhabdan، فإن الله، ربين، غفور، araaramaadha، رحيم، رحمة godhaadha jechu. Yoo argachuu dhabdan homaa miti, rakkoo hin qabuu jechu. فإن لم تجدوا، yoo arguu dhibaattan, yoo argatuu dhabdan waan kennattan san jechu، فإن الله، الله، غفور، araaramaadha، رحيم، رحمة godhaadha. أشفقتم، si ni sodaattanii، أن تقدموا، dursuu، بين يدي نجواكم، maqoo teessan duratti، صدقات، kennaawwan. Maqoo rasuulan maqachuun dura kennaawwan kennachuu sodaattanii jeen. Maal jennaa? Yeroo hundaagaa jarri rasuulan maqatu عليه الصلاة والسلام ورضي الله عنهم, yoo akka rasuula wajjin haasawan waa kennuun barbaachise akkamii jedhanii sodaatan. Duuba akkana, أأشفقتم, dubbiin keessi أأشفقتم jechuuni أخفتم, si ni sodaattani, الفقر, hiyyummaa, fi والعيلة, hiyyummaa, من تقديم الصدقات, sadaqaalee kennaalee dursuu irraa, بين يدي نجواكم, marii keessan duratti. Marii keessan duratti yoo waa kennaalee kennanne hiyyoomachuu hin oolluu sodaattanii jechuudha. أأشفقتم, ni siini sodaattanii, أن تقدموا, dursuu, بين يدي نجواكم, maqoo teessan duratti, صدقات, kennaalee. فإذ لم تفعلوا, yoo hojjetuu baattanillee, وتاب الله, rabbiin tawbaa deebi'ee jechu, rabbiin isinii dhiise jechuu. خلاص. فإذ لم تفعلوا يو إن هجتين وتاب الله ربين سنيديسي وتاب ربين توبة ديبئ وتاب الله ربين توبة ديبئ عليكم سنرت ديبي كيسان توبة تيسان ربي سنرافوده دوبة هوري فإذ لم تفعلوا يو إن هجتين ها دبين كيس فأقيموا الصلاة فأقيموا قد دابا الصلاة صلاة قد دابا إيغا صدقاء درسون دندهيني سني سنتلالمو واني سنغوتنو صلاة مجبي فدعي بأركانها وشروطها أركان ليسيت شروط ليسيت صلاة ما تلشاتي قد دابا فأقيموا الصلاة بأركانها وشروطها وجميع حدودها ولوازمها أكنا وانتوت صلاة والقبة الرقالي سيقتو حال دري سيقتو أركان سيقتو سنهجتشودان صلاة وجبه فدايتشو فإذ لم تفعلوا يورا وتوباتا يو هجتوباتا يرو رسولا مقوها سوفيتا يو خنچو باتن اللي خنچو دبدن اللي وتاب الله حال ربين توبة ديبئين عليكم إسن الرت أكن يوكا وتابا دبي الدوغلتية ونكون فإذ لم تفعلوا فأقيموا الصلاة يجون سلا فإذ لم تفعلوا يوهجتوا دبدن ديبين هو فأقيموا الصلاة صلاة دابا يجو ربي أمو وتاب الله عليكم جتو يدوغلتي مالي في ربي توبة سني كيبالي وانجرو يدوغلتي الحمد لله سيدوغلتي دبين كيس يمو فإذ لم تفعلوا يو هجتو ربدا فأقيموا الصلاة صلاة قد دابا أما سو وآتوا الزكاة زكاة ليك الندى وأطيعوا الله ربين إيجاء وأطيعوا الله تولجد الله وأطيعوا تولجد الله ربين ورسوله إرجما إسالي والله ربين خبير بك بما تعملون بما تعملونه وان إسن إسا حجة سن بك. ألم تر سيهن قريتي إلى الذين تولوا إلى جمع الذين إساوان تولوا جالا لي قرأتني قوما توتا غضب الله ربين دلني عليهم إسان الرت إسي ور مؤمن توتا فكاتني منافي توتا دينو تور كافرات جالا ليته كور كافرا جالة هنرجنيسي ور كافرا كربين إرت دلني جالا لي قرأتن ور كان أرجتياتي وركن ما هم منكم وركن توتتم ما هم إسان إنتان منكم إسنرا أسمتنني اللي مؤمن توتا دقاء غراكيسن إنتاني ولا منهم إسان الرلي هنتاني أتباني ظاهرا لين كفري ملسني ور دينا والجين اللي والروت ربين إرتي دلني والجين اللي هنتاني وركنا أرجته أمو ويحلفون نككة على الكذب كجبرت وهم يعلمون حال إسان بيكنين. Haala akka kijibaa jiran beekaniini kakatan. Warri kun warra munaafiqaati. Munaafiqoota warra akkanaa kana argitee. يخبر تعالى عن شناعة حال المنافقين. ربي إني أوديس بدومة، عن شناعة بدومة حال المنافقين، أمر منافقوتا إرّا الذين يتولون الكافرين، warroota kaafirtoota jaalallee godhatan، من اليهود والنصارى، yahuudaf nasaaraarra, warra Jewish jedhamuu fi warra Kiristaan jedhamu san, kaafirtoota akkasii jaalallee godhatan. Waysan qofa, وغيرهم، warra biraallee jaalallee godhatan. Waaqeffataa haa ta'uu, buuziyyoota haa ta'uu, hindoosin haa ta'uu, nama kaafiraa jaalallee godhatan. ممن غضب الله عليهم، warroota Rabbiin itti dallanii، ونالوا من لعن الله، abaarsa Rabbii irraa argatan, warra kana jaalallee godhatu warri munaafiqa akkana. ألم تر، sii hin garre، إلى الذين، gama isaawwan، تولوا، jaalallee godhatanii، قوما، tuuta، غضب الله، Rabbiin aare dallane، عليهم، isaan irratti. Duuba tuutti akkanaatuni ما هم، isaan hin taane، منكم، isinirra، ولا منهم، isaanirrallee hin taane. Ayat biraa keessatti مذبذبين بين ذلك، yedduma kana مترددين، olii gadi xawalwaalla'oodha, olii gad deddeebi'oodha, متحيرين، dhama'oo hedduu kanatti qajeelallee as qulqullaawanii keessaa duuban warroota amanen tayan achiif achi deemanii maqaa isaanillee himatanii, Taaddasaa Gabreel jedhanii, achillee bahanii maqaa jalaallee himatanii, qoma dhaatanii nu kaafira fiin hin je'an. Dhokataniitumaan ta'an isaan. Islaama keessaanii beeku. Warri kun من أخطر الناس, irra badaan namaa jira kenna. Munaafiqoota irra badaan ka Rasuulli kenna ذو الوجهين jeen, irra badaan namaa ذو الوجهين, abbaa fuula lamaa jeen. Fuula lama, fuula tokko muumina fakkaata, muslima, fuula kaan inoo kaafira fakkaata jechuudha. Warra kana addaan hin beeytu. Akka hundaa ta'ee dhufa, sheekallee ta'ee da'waa godhaa dhufa, yoo fedhe ustaaza faa ta'a, yoo fedhe beekaa ta'a, yoo fedhe caalima ta'a, yoo fedhe daaciyaa nama da'waa godhu ta'a, nama arjaa ta'ee dhufa, nama siyaasaa akkaan beeku ta'ee dhufa, nama siyyaa faa ta'ee dhufa. Balaa warri kanaa kun beeki. Innumaa ويحلفون، ni kijiban, ni kakatan، ويحلفون، ni kakatan، على الكذب، kijiba irratti، وهم يعلمون، haala isaan beekaniin. Osoo hin kijibnaa beekanuu kakatan. فيحلفون أنهم مؤمنون، nu mu'mintoota lakki jedhanii kakatan، والحال أنهم ليسوا مؤمنين. Hojiin isaanii wanni kennuu akka isaan mu'minan ta'in mirkaneessa amalli isaanii. Isaan ammoo wallaahi akkana isin jedha, wallaahi. Yoo fedhe ammoo namaan qixxeeffatee, nama jabaa if godhee, miidiyaan dayatee, yoo afaan jabaatee karaa atin beeyneen diinaa irraa si jallisa. وإن يقولوا، ayaata biraa keessatti، وإن يقولوا، yoo isaan waa je'an، تسمع لقولهم، jecha isaanii dhageetta, afaan mi'aawan, collummaa afaanii qaban. Ammallee wayita waa haasawan hin kakatan. وإن يقولوا تسمع لقولهم، gasaan waa je'anoo jecha isaanii dhageeffatta. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم، yoo achi ilaalte ammoo yaa salaam, gaachanni isaanii, qaami isaanii si jaalachiisa, namoota jajjaboo fakkaatu. Yaa Rabbi nuti, نعوذ بالله من النفاق والمنافقين، نعوذ بالله. Amala munaafiqummaati fi. Munaafiqaatirraa yaa Rabbi nu tiksi yaa Rabbal aalamiin. Warra akkanaa kana argitee, wayaxlifuuna, ni kakatan, ala alkadhibi, kijiba irratti, wahum yaclamuuna, haala isaan beekaniin. أعد الله لهم، أعد kurfeesse، الله ربي لهم isaanif، أعد qopheesse، الله ربين لهم isaanif، عذابا شديدا، عذابا adabbii، شديدا jaba، شديدا cima. إنهم isaan warri munaafiqaa kun، ساء waa hammaate، ما كانوا يعملون wanni isaan kan dalagan tayan، ما كانوا wanni isaan tayan، يعملون kan hojjetan. Warri kun warra bada. Rabbi nu haa tiksu. نعوذ بالله sharri isaanii irraa Rabbi nu haa tiksu. Nullee munaafiqummaa Rabbi nu haa eegu. اللهم إنا نعوذ بك من النفاق، اللهم إنا نعوذ بك من النفاق، اللهم إنا نعوذ بك من النفاق يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق والأدواء والأقوال والأفعال، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت يا رب العالمين. Achumaanuu munaafiqummaan lamatti qoodamtii jenne: اعتقادي وعملي. Munaafiqummaa hojiitii fi ta yaadaatu jira, ta amantii ta keessa gabbuute. اعتقادي jechuun ta namni munaafiqummaa san aqiidaa godhate. Munaafiqummaan اعتقادي kaafirummaa si fiddi. Namni munaafiqummaa اعتقادي qabu diin keessaa achi bahee jira, خلاص. Kun ammoo عملي ta hojiidhaati. Keessi isaa nagahuma, islaamummaan jibbu, gubbatti ammoo hoo munaafiqummaa qaba. Sun rakkoodha ammoo. Namni akkasii إذا حدث كذب, ka wayita haasa'u kijibuu، وإذا وعد أخلف, ka yoo beeylama waadaa gale diigu, ka akkasii kana faa. وإذا اؤتمن خان, ka yoo amaname amantii san waadaa namaan guunne ka ganu. وإذا خاصم فجر, ka yoo namaan muggute dabalee kijibaan, dharaan, collummaan haqa ofii itti dabalee haqa biraa himatu, ka jallatu sii gala. Waan akkana akkanaati. Kun munaafiqummaa hojiidhaati, ta diinaa keessaa baddu. Isiin badduudha, garuu diinaa keessaa achi hin baaftu, kaafiran gootu. Tuun ta namni garaa keessatti diin kana jibbu, waan Rabbi illee jibbu, ka kaafirra jaalatu sii galee. Kana Rabbi nu haa tiisu. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.